Caatii kana tadheessi. Hin nyaattu. Kana 400 Biizaa kaaftan. wajjin footoo kaane sheers ni goona. Us jedh us jedh us jedh. Hordoftoota- 400 naniyyuu biizaa bitee Birrii nyaachisa. 400 immoo mucaa Kana kee kana nyaatta. caalu. Birrii Kana 400 immoo mucaa kee kana caalu. 400tu caala. Yes. 400tu caala. Moo mucaa? Mucaa lama 400. Hin jedhu hin jedhu. Mucaa lama 400. Kennanii echi jedhu. Amma hordoftoota keenyaan salaamu alaikum jedhanii. Hordoftoota keenya salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota dhaabii godhaa. Akkana miti. Eh. Fayyaa keessanii. Fayyaa keessanii Jirtuu nagaadhaa. jirtuu nagaadhaa. Waan iddoo iddoo adda dhaqxutti mikaa hordoftoota keenya. Assalaamu alaikum. Qoyaa kana wacina wacina bismillaahi. Mannaafataa deemuuf yaamma. Naafsha deemuufi. Jennee Dhaqnu isinitti agarsiifna. jiraachuudhaan nu sitti agarsiifna footoo keenya. Eeyyaa mannaafasaa isin daawwachiifnaa deemu. Mannaafataa isin daawwachiifna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu fayyaa keessanii. Qophaa. Qophaa qophiidhaan nu eegaa deemu. Qophaa qophiidhaan nu eegaa. Haqa. Fayyaadha jirtu kabajamtoota hordoftoota faamilii keenya jalatti argamtan hundi keessanuu deebinee dhufnee jirra. Yaw bannee turre. Bannee turre har'a immoo deebinee dhufnee jirra. Amma du'aa'ii godhuuf deemna. Ixaanni illee kunoo aaraa jira. Bunni illee kunooti. Buna dhugnaa akkasumas waan tokko tokko zanaafataa yookaan ammoo tun taphanna jechuudha. Nu waliin tura like share subscribe godhaa. Amma gama mukaa ittiin isin dabarsaa mee isaanis dhaamsa isiniin qabu. Mee salaam jedha. Itti ganame. Du'aa godhuufii fi Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota waan faamilii jirra jirtu nagaa keessaniin jabaattu jireenya afiyaan simbira akkamii nu nagaadha alhamdulillah. Hin badne miti hordoftoota keenya. Banne banne si yaanne wallaahi si yaanne hordoftoota keenya si yaanne dhufne. Kanaaf inshaallah sin nu yaaddanii ture hin baddanii jettanii hin barbaanne hoo. Asitti nu barbaadu gaa. Nu barbaadu qabu maa Ah, ixaana akka tarfachanii beektu. Faamilii miti maa. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa har'a gaa kunoo buna dhugaa buna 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 buusaa malee bunicha buusaati. Buna nu danfee buna dhuguudhaaf amma caashiitti qaamaa caatii yoo badaas hin qaamamu waan tokko tokko. Akkasii hordoftoota keenya isin jaallanna akka isin nu jaallattan isin rabbi isin jaallatu kan jedhamtu. Kunoo giifti dureen keenya buna buusaa jiru buna. Bu'ee. Caash. Hin sodaatti mucaa utuu wayii qabna. Hordoftoota keenya maaliif iyyuu isaan irra kaa'attu nuun hin jedhina. Gabateen isheen himeerre. Caatii na hartaa. Salphannee naqaalittiin caatii kaa'amuu jammarti. Keessummaa hin qabnu yaa'u faamiliyoota waan taaneef akkas goone hin jedhamu. Barakaa barakaa akkana barakaa. Barakaa miti bunuma indoodha. Garuu immoo yaani yeroo faamilii bichaa ta'u dirqama of cannaquun hin barbaachisu. Uu bunatti hin qebrooleetti lakkeetti. Qallatti. Wuyi awwaalatti dabalamu. Sukkaaratti na naqaa abbaa sukkaara manni gura. Kan buna sukkaara hin qabne. An buna addaa hin jibbee bar. Hadhaa'uun cuucuun qate kaa. Laawulaa bareedduudha. Sukkaara fidi meesha. Ganamaa ishee wajjin akkanuma dhugne. Kanaan hordoftoota keenya jirra jirtuutiin nagaa keessaniin jabaattu. Jireenya akkam isin biraa nu biraa bareedaa alhamdulillah. Kun akka aadaa biraan akka taasifamu Oi. Maali walitti makan? akka taasifamu hin qabnu kunoo. Ilma qananiiti ilma qananii. Ilma qananii nu kenne. Amma lama guutuutti gafina ijoolleen hin qananiiti. Kanaan hordoftoota keenya Maan kaanoo. hadha Abukaalidiin maalan jedhaa isinitti fakkaata kaa kaaffee nu keessaa biizaa nu nyaachisaan jedheen. Adda kun ji'a 4 moo ji'a meeqa ji'a meeqa ji'a meeqa wayiiti. Itoophiyaa keessatti biizaa naa nyaatta qoccoo nyaata Waggaa qoccoo. guutaarraa biizaa nyaachuu dhiisuun keenya. Kanaan hadha biizaa nyaachuu qabnaa mucaan biizaa kajeelaa jirtiin jedheen. Na guddataa jira. Kana maal jettu sin? Ani dhaqaa nyaadhaa jettu moo dhaqaa nyaachisaa jettu moo hin nyaachisnaa? Anumatti badii muruu nan beeka. Yaada keessan koomentii jalatti nu kaa'aa. Nan beeka. Nyaachuu qabna moo nyaachuu hin qabnu biizaa? Birrii kennadhaa kaa. Kanaan hordoftoota keenya Birrii kennadhaa. Ei nuun. Hin kaa'in. faayidaa. Birrii yoo kennatte dhaqee si nyaachisa. Bakka nu affeeri kun mucaan koo mannaafashaa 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 dharoon. Taayi birrii tana qarta. Nuuroo guddinatii kanaan biizaa birrii dhibba meeqa? 400 moo 300? Birrii 400 nuuroo guddinatii kanaan biizaa nyaachisaa qoccoo waa nyaattu qoccoo. Qoccoo jala guraagee nyaattu. Qoy qoy. Aladduuyi. Kanaafiyyuu biizaa amma nyaattu daqiiqii kiiloo tokko sii bitee manatti qixxaa Bakka borgarii naa biti bakka. Bargariin 200 tokkoon si. Ishee naa bite kaa 400 baasu yaaddoo. Ee kanatti illee yoo wal yaadne waan jiru. An borgariis nan jaalladha hordoftoota keenya. Borgariis baay'ee tokko jaalladha. Bargarii maal si jibba jira? Kaalidoo kan koo kana yeroo inni argadhu garaa naafu baay'ee tokko borgarii malee nyaadhu ala sana gama jirra ture. Qoonqoon kee ga'uu adda addaa gaafatti yoo wal ga'uu dhabe immoo waa bira malee. Kaayita achi buti xaananti kan. Kanaan hordoftoota keenya baay'ee baay'ee tokko jaalladha borgarii kana. Durillee beezaa kana malee miti. Ani irra caalaa nyaanni kan koo baddan. Nyaanni kan koo maraxamaan borgariidhaan isiniin jedha. Ishii baalukkaa. Kanaaf Abdullaziizitti naa himuu qabdu. Itti maafi itti maafi itti maafi Itti naa himaa. itti maafi bargarii. Yeroo kaalidoo yeroo Biizaa bitanuufi. kaalidoo yeroo kaalidoo seeraan nan qallamne amma na qallabuu qaba. Itti naa himaa. Kan darbe darbee raagaa lafee falminaati. Laa jechuun ka amma amma sana gumaala sana baasuu qabda ka. Sila qoy namni yeroo garaadhaa waa qabu suma qofa kana waa sagal gaafatamoo nama hunda waa sagal gaafata. Mee namni waan kana beektan komentii irratti barreessaa. Komentii irratti barreessaa. Yeroo akkasii kana hunduma keessantuu gaafatamu mee namni waan akkasii keessa dabartan hordoftoota keenya taatanii namni waan akkasii keessa dabartanii beektan komentii barreessaa. Wanti kun akkamii yoo waan hin barbaadame isaa hin arganne rakkoo maaltu jira maalni. Akkana jedha kaala akkana jedha nam tokko tokko namni yoo dubartiin ulfaa tokko yeroo waan waan soosofte sana yoo hin arganne akka sana akka malkii waan kajeelte sanaatiin jismii mucaarratti babbaa jedha. Soba kunis soba. Soba miti immoo dhugaadha inni immoo. Dhugaadha. Woi. Wallahi kaalidda dugda isaa kana keessatti jira. Dhugaadhaas. Wallahi. Wallahi kan sodaa kan mucaa lammii damma tarka isaa kanarra jira. Damma akka. Damma. Suuraan ma fakkeenya suuraan footoo isaa. Ma kan kaalidda kun waa jira. Ala sana kan kaalidda maal intinaa dhamtii isa garaa garaacha miti isa intinaa isaa sana. Kibdaa. Kibdaa. Suuraa kibdaa jire kun. Lukkaati. Takkaa kana nageenya dhugaa. Ala sana mana rabaan jira. Namni waan sana namni waan sana ulfaa'e dhabe waan sana fakkaatu kee irratti ba'a jismi isaa irratti. Woyi kana dhageessanii tuutin namni yeroo ulfaa waan barbaade yoo hin argate yookaan yoo nyaachuu dhabe harka isaa yookaan jismi isaa irratti waan sana fakkaate suuraa sana suuraadhaan mul'ataa jira. Kanaafiyyuu amma an nyaachuun qabaa waan hundayyuu. Ajaa'iba inshaallah keeriidha. Biizaa nyaachuu qabna barbarii. Ergasii maangoo jennaan maangoo itti bitaa turre egaa. Maangoo nyaa maangoo lafatti namni dhugaa dubbachuudhaaf. Inni dhuganus ni nyaatanus maangoo lafatti namni. Hordoftoota keenya dhugaa dubbachuudhaaf maangoo naan nyaadha. Maangoo naan nyaadha. Galii ishee nyaadha garuu maangoo naan nyaata jedhanii kan nagawatti maangoo naan nyaata jedhanii ijoollee garaatti nama furdisti. Maangoon ijoollee kanaatti furdisee jennaan akka hidhaan hin jiru. Rakkisaa. Yeroo kaalidoo koo qofa miskiina wallaahi. Ara sana uma tokko nyaadhu mucaan koo bicuu wayi talan. Uy, Maa waan hin nyaadhe kamana roobaan jira. kiiloo meeqa? Kiiloo dhuma afuriin taate. Kiiloo afurii? Kiiloo afurii. Kiiloolee guddaa jechuun afur kiiloo afur darbuu qabu. Kiiloo afurii ol taanaan gadi hin baatu garaa keessaa gadi hin baatu dhaggeeffadhaa garaa keessaa gadi hin baatu. Ha? Lamaan gaafa Lamaan gaafa afuriitti? Maa lama isa godhu. Kaalidoo lamuma bakka. Maa hin Amma jirtu. xiibaa. Dargaggeessi. Hin jirtu. Akkasii amma bismillah du'aa isinii gooname du'aa goona. Godha. Amin jedhaa sirriitti ni yaadaan amin jedhaa immoo. Ishii caasii bareedaa du'aa Asirratti goona. jettaa. Ayi ashi caatiin dhabde miti ati. Wayi gaa du'aa kadhee si kenna. Bismillaahi assalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Imaan jabaa, bunnaa jabaa, barakaatiin imaan jabaa. Akkana jedhamti. Yaa Rabbi imaana nuu kenni. Yaa Rabbi yaada muraara kennu guuti. Yaa Rabbi waan seeraan marhaba nuu jedhi. Yaa Rabbi jaalala keenya itti qaxxali. Itti fufi. Umurii nu dheeressi. Jiruu bareedduu. Jiruu raahaa. Yaa Rabbi nu jiraachisi. Isin fayyaa naa godhi. Kaalii dokoo fayyaa godhi. Ashee kana fayyaa godhi. Hunda keenya iyyuu fayyaa fayyaa yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi waggaa waggaan nu ga'i. Nu jaalladhu. Faayidaa min jira garagali. Yaa Rabbi nu guddisi. Yaa Rabbi kaayatu bakka guddaadhaan ga'i. Sheekii godhi. Aalima godhi. Caatii kana itti mi'eessi. Tadheessi. Caatii kana tadheessi. Waa biraa malee. Allahumma salli. Sayyidina Muhammad Takbiir. sallallahu alaihi wasallam. Maa harka godhuun galta harka isaa dhungatta gaa. Dhalaa caatii du'aayii. Harkattis yaamin aamin jetti laamin aamin jetti. Akkas egaa du'aayiidha. Aamin jedhaa qaldiin qaldiidha. Du'aayii ittiin qalladamu. Yala affeerraadha kun immoo. Ah, nan gurshaani malee. Du'aayii caatiiti. Caatii du'aayiitti godheetan isaan gurshaa jira. Akka jaalalli koo bareechee onnee isaanii keessatti sabbatu. Yala. Na ciniinuun bu. Akkas dhuma irratti maal jettaa meeme? Du'aayiin ta'eera moo hin taane? Hmm? Du'aayin bichuu hin qabdu jedhanii dannachuus hin qabu jedhanii. Hooda na du'aa Kanaaf koo. du'aayin amma isin yaadaan kadhachuudha. Amma ni yaatollee amma ni du'aayin kadhata jennee ni yaatollee inshaallah nu fakkee balaa. Kanaaf hordoftoota keenya yoo kaaffee dhaqnes immoo yoo gaara kaaffee biizaa affeeramuu dhaqnes immoo viidiyoo isiniif oolna. Nyaattu, nyaattu. 400 Biizaa kaaffee. wajjin footoo kaane sheers ni goona. Us jedh, us jedh, us jedh. Hordoftoota keenya kana qofa irratti waadaa galaa. Haasaadha kun hin ta'u. Birrii 400 naniyyuu biizaa bitee Birrii nyaachisa. 400 immoo mucaa Kana kee kana nyaatta. caala. Birrii Kana 400 immoo mucaa kee kana caala. 400tu caala. Yes. 400tu caala. Moo mucaa? Mucaa lama 400. Hin jedhu hin jedhu. Mucaa lama 400. Kaalid kaalid kotti irraa dha'u. Mucaa lama 400. Wallah kaalid yoo nu wallan nu gammaddi kaalid waan nama dhabe wallah. Narraa lugutu. Amma dhibba qalliin qaldiidha. Biizaa 400 nyaachuun hin ta'u siroo nyaadha abbaa kooti yeroo yeroo gaarii ni ta'u. Yaadii kan komentii itti barreessaa sin jaallanna.